حالنا ما تلجو يا خنقبات الجي خيس اللي بريتشو ربي نراك بي وانا مقداتشو عادي ربي خيتي وجو لبون سرانتو نسر بربانا يا ربي درمتشو بليتي إسلام صلاة إيسون أبدا سرانتو سورة كتامك يتامامك والله يغنى جراني أتي زكاة خنو لبون سرانتو قلبي رانو أوفي وسق بكتا حالقين تلجي أنو قلتي جنتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبلين كين هردفتو تي في إسلاما أكم جرتو نجا الحمد لله. أرنتنا سكنتاري تكي قلو فين متى دورين سيراتيس سرانتو لو جتي سرانتو لو يجون مال جتشور يا رب جي متى دوري خنا جلتي سكنتالي هدو هجنا سكنتالي خنا هندو ساتو أكا جلديم تاني هردفتنين قمن مان كبجاني سنغافد سرانتو لو مالتو سرانتو اللي nama tokko obboleessa kee tokko obboleessa jaalattu keessaaf obboleessa jaalattu yoo huccuun taane inni uffate yoo ni fideemsan taane deeme yoo bakka hin taane dhaabbate yoo bootaa isarraa malle bootaa isan fakkaane dhaabbate obboleessa kee bakki tun sirraan toltu jettaan arraan tanaanis walumaa gala waan sirraan tolleen si himoo fadha waan sii kana yoo isii san dhiifte si bareechu yoo isii waan sirraan tolle ta'in an siimu tana dhiifte ati irra filatamaa nama addunyaa tana irratti taatu ta rabbii bira jaallatamtu tani sababa siitiin rabbiin jannata sii kannoo kajeelu tani dallansoo rabbiin si dallanu jalaa si baastu ta'ee rabbi jee fuula rabbii duratti itti gammattu qabxiilee hanga takka ta sirraan tolle ta sirraan miidhayne sagantaalee keenya kan fuuldura wal dura duubaan laallu jalatti khalaalotaa jechuudha arraan tana mata duree sirraan tolu yoo jalatti wanni sirraan tolle keessa tokkoffaataniin filadhe ati rabbii keetii wajjin labuun sirraan tolu ati keessaafu nama muslimaati nama islaamaati rabbii irraa yoo rabbiin kiyye yoo rabbi jee jannata naa kanna itti kajeelu azaaba jala akkas baasu kajeelu ati rabbii azaaba irraa sodaatu san jala najaasi baasu irraa kajeeltu rabbii jannata san akkasii kannu irraa kajeeltu isa kana wajjin labuun siif hin ta'u. Rabbi jiruu duniyaa tanarratti dhabamarraa si argamsiise si bakka tana jirtaa sin beeyne dachi jirtamoo sami jirtaa abbaan fedhe sin beeyne dhabamarraa rabbii si argamsiise rabbii ni'imaalee adda addaa duniyaa tanarra sitti dhangalaase waa hunda duramee nagaya rabbii nagayaan bobbaasee si galchu kan rabbii nagayaan fayyaan si jiraachise kan rabbii kana wajjin labuun abadan siif hin ta'u rabbii wajjin labuu keessa qabtiin akkaan guddoodha ati isa sharraqsiisuudha waan rabbiin jibbuu keessaati akkaan guddoodha ati isa cinaan nama biraa gabbaruudha osoo inni si uumee jiru osoo inni si nyaachisee si obaasu osoo inni bobbaasee nagayaan si galchu osoo nagayaan mana kee keessa ciiftee nagayaan bobbaatee galtu isa nyaanni ati gara takkaan ganyaatte poroosisa diillaa takka keessa dabarsee gara lamaan sirraa baasu rabbii kana dhiiftee ati nama biraa gabbaruun siif hin ta'u obboleessa kiyya keessa lama siifin ta'uu qofa osoo hin taane sirraan tolu wallaahi sirraan bareedu yoo rabbii ni'imaa dila kana sirratti arjoome dhiiftee muka gabbartu dhagaa gabbartu qabrii gabbartu makhluuqa gabbartu osoo inni ayata quraanaa dila kana buusee yaa gabricha kiyya yaa ayyuhalladhiina aamanu yaa warra rabbitti amantan yaa ayyuhannaas ayata dila kana dhangalaasee odoo inni si weewwaatu ati isa kana dhiiftee makhluuqa خالق قدّا خنا ديستي مخلوق جبرون سرّان تول وان أتي جروك عبد الراتك كان قدّورا ربي خطيب قالت قال شورا ني ما النسرت أرجومي بيخورا وان النسي يقول بيخورا أكيد تكون ورث لفا ذكر النعمة يورث محبة الله نعمة ربي سيقول ما يعدد بليس يا خي سلام أتبرني ما ربي سيقول تاني عدد جون قول ما ربي سرت أرجومي كفا تلاب ديمتي تلومك أبدتنا قفا يا دجون يورث محبة الله جال لربي سيدا أتك ربي خي جالة تسيقرا ربي وقا جالة تيمو إن إساس جالة ديبي وقا إن سجالة تيمو
وفيت هندر أركشو دنديس نمني سجالنان وعند سيخنو دندامي المنا ماتو يو سجالت وراني أبدا أبد ربي نسجالنا وران أبد وبليسو أتي تنو أبدك وفاسي مولتا إيسي تن أبدك وفاسي مولاتين مي تكأبدو تنا ni imma rabbiin sirratti arjoome irraa taqabdu tan mee tanuma yaadadhu tokkoon salafa ni imma rabbiin isarratti arjoome yaadachiisuudhaaf nama caalimaa tokko bira gurbaan tokko dhufe rakkataan tokko yaa caalimticha keenya yaa hayyicha keenya mee niin rakkadhee malanaa dhaije aniin kun rakkadhee miskiinummaan najjeestee rakkadhee rakkoo hamtuu keessaan jira jennaan caalimticha kun akki jeen aboo osoo ijatee tana lamaan miliyoona takkaan sii gurgurani ni gurgurtaa jennaan hin gurguru je gurra kee kana lamaan miliyoona takka siif kannina mee gurra kee kana lamaan nuu kanna doosiin jaane ni gurgurtaa je hin gurguru je akkamittiin gurgura je mee miila kee kana lamaan firraa muri miliyoona takka siif kanna doosiin jaane ni gurgurtaa je hin gurguru je kanas akkami gurgura namni gurguru ni jira mee funyaan kee kana sirraa murree miliyoona takka doosii kannani ni gurgurtaa je lakkii kanaas hin gurguru je akkamitti sheekh akkamittiin gurguru je duuba ati rabbiin kana qofaa miti waan kanarra qaalii sammuu faasii kanne maraataa siin goone fayyaa bareedduu tana sii kanne ilmaan babbareedaa kana sii kanne jiruu tana jiraachuu jirtaa ta dhabde qofaaf rabbi qomattee kana cinqattee rabbiin maal naa godhe bo'aan cinqumaaf na uume jettee kana cinqachuumaaf eessisa waan qaalii dila hedduu si biraa qaba ta qabu tanarrattuu galata sirraan arkanne namtichi yaa alimticha keenyaarra lagaanan takkaa yaadatin na yaadachiiftee je achi deebi'ee namtichi yaa rabbii kiyya seeda ati galata hedduun irratti arjoomte anaaf irratti hin beeyne quba naa kannite onnee naa kannite kalee naa kannite qaama kiyya kana keessa akkaataa jiru hunda siituun naaf hojjete morma naa kannite namarraa adda nan goone silaa gurruma kana qofa sirraa dhiise rabbiin nama keessa kati bubbaatee galtu hin jiru osoo gurruma kana sirraa dhiise rabbi akka jee alimtichi tokko osoo rabbiin abba guddoo kana nurraa dhiise gaafa abba gudduma kana dhiifate waan abba guddoon kun ta'e ni'imaa isaa qubni kun jechuun cammee kana osoo dhiifate oguma dhabde qofa beeyta duba ni'imaa rabbiin sirratti arjume هم بين وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها نعمة ربي سرت أرجو ميوغا قورتي لكويتين في التدو أتي ربي دي لخنا سيغور ريفتي وانا تهجوبا وانا قول اتيادو وانا تأولياتكو وانا قول اتيادو وانا تهي نما برا مخلوقة كيف فواتك كيف يقول إمبين قال مكا غيتي ربي نرجو ما ساتين جراجس يو خاجي قاتها دنيا الرهو ديمي مالقو تادو مخلوقة قبرتاتي isani ima dila kana sirratti arjooma kam gala sirraa dhabee kabiraa gabbarta osoo isa malee kabiraa gabbaruun san isa biratti akkaan jibbamtuu taatee jirtu ati ni beeytaati dachii tanarraa irra jibbamtuu wahii rabbi biratti shirkii ta'u inna shirk la zulmun aziim shirkiin ati isa jana waan nama biraa gabbaruun zulmii irraa ta akkaan guddoo ta'uu ni beeyta baleessa kayya islaama baleetiitii ni'imaa rabbiin sirratti arjoome tajoollee teetii tana ni addaddasa خربي يا خربين المان سيخن المان ببريدا خنا خنو كنا سدرا غودي هنگته هفو خيلمان قمنس فيا ربي سيخن تدبي قفتي ما سمولت ميت تن ربي سيخن تنا حسابي يو اتي تنا بيت ربي انت تي عندك سيدوني بيتا يو اتي تنا بيت يو اتي تنا فغلت ربي قلجت يا ربي خي دوبا واحد دنا غوتي يو اتي نيما ربي قلجته اك ربين رحمة سيقولوا بيخدو حسن البصري رحمه الله أكجان أكثروا ذكر هذه النعم فإن ذكرها شكرها أكجدوبا مذك ومربي سيقول خنا نيما ربي سيقول ربي نجي يكوبا خناس ناف خنة هركا خناس ناف خنة علمو تناس ناف خنة هذا منا قبضو هذا منا تناس ناف خنة أوري خناس ناف خنة يا ربي خي جميلاس ناف خنة تكوبيني ناف خنة إجنا خنة مني ما ربي سي خنة خنة تنمك أبدو مي تنكم نيمتي تنقبنا سنستي مولاتين ميتنا مقبدو تنا وار ربين سرت أرجو مخناه لكا يجي أسان البصرين يو أتي تقبدو تنا ربنا لكا وچونجي تقبدو تنا لكا وچون شكري دجي غلطة إساقال چو دجي يا ربي غلن خيتي جيچون تقو مجيني ما ربين سي أرجو مي لكاون دوبا نما غلطة ربي بي خطين
nama waasii godhe namni galata namaatu hin beeyne waa namaa miti kumoo namni keenya joosan namni galata rabbii hin beeyne namaa miti duuba. Tanaaf duuba obboleeyyan keenya maaliif musiibaan qofti balaan qofti haajaaleen adda addaa tanuu dhaabbattu qofti maanu mul'atti tarabbi nuu godhees haajaan agarruu isiniin jenna jechuudha. Kanaaf arkuu qofaa miti osoo rabbiin dila kana nuu godhee jiru deebitee isa cinaa waa gabbaruun sirraan malutu sirraan tolu ati isa kana dhiifte rabbiin mee godhii inni sii godherra badumaati qabdu qofa hawaasa qeemee badii ta'eef yaada dhume wanta gata kata odoo namni sirratti arkee dachiin tun hundi garagaltu ati duniyaa tara jiraachuun feene hin jirtu badiin dhoysitee jirtu ta osoo mul'atte taasii fi rabbi malee nama hin beeyne meeqa qabdamee obboleetii tiite islaama obboleessa kiyya wahuma san rabbiin sirraa dhoysee osoo si gubban mul'isee kuma gurri kee gubbaarra taa'u kana gubbaarra kaa'e waan ati bar dalaydeessusee ol baasaa deeme rabbiin isa dhiqamee duniyaa tanarra ni'imaa guddoorraa wahuma ati dalayde qofa isiisan mul'isuu baatee waan ati dalayde waan fokkottuu ati dalayde san rabbiin sirraa dhoysee jiraachuun qofti gahee moo gahaa miti mee ni'imaa rabbiirraa taakkaan guddooti moo taakkaan guddootii miti mee yaadadhu waan rabbiin keessii godheetu nageema si godhumme mee biyyoota nageeyaan hin jirre ilaale qa'idan akkamittiin bula dhiiroo boruu akkamittiin oola haalli xiyya waan hundi xiyya kana nageeyaan sammuu nagaatiin bobbaaneetuma galuun kun ni'imaan galatuma rabbii kan ni'imaa fooyyee miti duuba ni'imaan nagaumaan bobbaanee galuudhaa kun duuba tanuma qoftiin silaanuuf gahaa jiru jechuudha. Ni'imaan fayyaa'u mee fayyuma ta'e tan ilaalime osoo dhufsi dhukkubsachiise meeqaa sireerra ciisa yaadadhume meeqaan mee hospitaala kana dhaqee gizee takka takka akkanuma lafaa ka'ee mee hospitaala dhaqee ilaale rabbii fayyaa kana sii kanne isa dhiiftee kabiraa gabbaruun isa kana irraanfachuun galata isaa dagachuun mee atiin rabbiin boo maal naa godhe jettee rakkachaa ooltu isii atiin haajaa meeqa if dura daraaddartee haajummaan ta'e qofti isin mul'attu mee hospitaaluma kana dhaqee deeme laali mee hospitaala kana akkatti jiran nama garii kaa himullee nama dhibuu jira bakka inni itti jiru khalaalaatti ilaalatturraa hoggu 5-7 guyyaa kana keessa gaggabee ooluu jira ka qaamni isaa kun hundi foon ta'ee cinaacharra garagalu hin qabnee jira kan ilma namaatirra kan sagaraa isaa keessaa gamanatti garagalu dhabuu jira ka qaamni isaa raammoo yaasee tortoree jira waa hedduu jira tana qofaa miti dubata tana raamtuutti hedduu jira meeroo takka takka dhaqaa laalaa kata galata rabbii kanaa galchitatu rabbiin na uume san maal naa godhu jira beetatu rabbiin imaa dila kana sirratti arjoome isa dhiiftee ati isa dagattee ati makhluuqa jala cahuun mootummoota adda addaa jala cahuun warri ati sammuu ta'e keessatti akka gurguddiftee habdu makhluuqni dilloo kun hundi lafatti hafa jechuu gosa hangam takka rabbiin kee jabaadha ani imaa inni sii godhe godhii isaa tana halkanii guyyaa dagachuun qabdu jechuu gosa tanaaf yaabaleessa kiyya ati rabbii kee dagachuun sirraan tolutu mee wayin si yaadachiisa yaa rabbiin nagee ammaatii isaa bobbaasee galchu namticha tokko dhiyeenya kana magaalaa Riyaad hojjeta maatii makkarraa qaba magaalaa makkaatirraa jechuudha seenaarraa hin dubbise ijoollee isaa yaadee haadha manaa isaatii fi ijoollee isaas yaadee bootaa dalagaa san irratti guyyaa boqonnaa hanga harkate kana keessa bira turaniif bakka hojii sanatti isaa yaame kottaa jeen ijoollee 5 fi haadha manaatii wajjin nama 6 turan konkolaataa yaabbatanii waliif bilbila gara Riyaad qaceelan makkarraa jechuudha osoo deemu jiranii konkolaataan isaaniin garagalee ijoollee 5 bakka dhabe haadha manaatis dhabe waan amata meeqatti laffe kophaa isaa addunyaa tanarratti hafetu hangam takka qalbii nama cabsiti hangam takka hamilee nama tuyxi yaa nama rabbiin maatii isaa keessa nagaan jiraachise nagaan jiraachuu kana duuba ni'imaa isaa rabbumaa beekatu ni'imaa isaa kanuma dhabee beekatu nabiin keenya salawaatu rabbii wa salaamu alayhi ولما نمني الدون الرد قت على جن الصحة والفراغ نجي أنجرات شو خن فيجي أنجرات شو خن بقولنا دان يرو نجي بق شغال الرا بقولنا قبض خن جان نيما نجي أنجرات شو خن خن فيجي أنجرات شو خن خن قلبي فيجي أنجرات شو خن خن نيما يسيدو بخن مرة بكفاء بياخدو مين بدي تجسر جولين تنا مكة تهدي تنا جولين ببردو أركاي جاتي في سانو يا ديامي
shananuu bakka takka dhabe haadha manaa tajaajilatu wajjintu jiruun tun tanumatu laali ati niimaa fayyaa keessa si kaaye maatii ta'e keessa nagaan si kaaye fayyaa qabda baleessa taa'i lakki taa'i wanni rabbiin namarraa taa'uun hedduudha yoo ni fe'ati galata rabbiin galchine jaan waluma faana musiibaan si baay'ataa deema waan qalbii si cabsu malee hin gartu yoo neef immoo ati nama galata rabbii galchu taate wala in shakartum la azidannakum ja rabbiin yoo neef galata rabbii galchitanii yaa rabbii quba kanaas naaf kan ilmaan kanaas naaf yaa rabbi galatni khayteettee nama gizee hunda rabbi galatoonfate yoo taate la azidannakum gizee hunda gammachuma sii daamtuufe waan sirifachiisu rabbi sirraa qaba jaan yookaan ammoo addunyaan tun gizee hunda ati nama cinqii haasa'u nama rakkoo haasa'aa oolu yoo taate gizee hunda rakkumaa sirratti as yaa'a jechuudha. kun waama rabbiin quraanaan lafa kaaye jechuudha wala in kafartum jechuun maal jechuudha yoo diddanii galata rabbii kana diddan inna azaabii la shadiid azaaba lallaalessu hedduun qaba wal faanaan isinitti oofa jee rabbiin namtittii takka gaaf tokko bakka darasummaa teenyutti waan sa ajaa'ibsiisurra ijoollee qabdi ijoollee dubraa sadii qabdi ta duraa duunaan obsuu dadhabdee gandu guutuun itti haa'ee obsuu dadhabsiise gantumaan keessa jiraadha keessatti narraa achi haayattee nama obsiisuu dhufe hunda dhorkite hoggaa taaziyaan tanaa guyyaa sadaffaa guutu tunduute talamadaatis tanummaan fayyaa qabdu tanaas obsuu diddee waa ijoollee tiyya hukummii tiyya lamaan obsuu dadhabde guyyaa sadaffaa tanaas taaziyaan sadaffaaniin baakisee itti xiqqoon lafa dhoofte gizee xiqqoon lafa dhooftu gandi guutuu wayi tunis duuf deemti jaanii ijaan hoggaa ijaan usaa nam takka hin dubbatina nam takka haa duutu rabbii yoo fedhe haa fudhatu malee rabbii kiyyatti amane hin dubbatina rabbiin dhiiseef tasadaffaa tana dhufa waasta ajaa'ibsiisurra yoo ati obsuu baatte hangaati obsitutti yoo ati rabbii kanatti amanuu baatte hangaati adaba godhatutti adaba si godhatu rabbiin obboleessoo irreedduu oloo ifoofu jirra karaa oloo ifoofu jirra oloo ifin oofnu kota waan rabbiin nuu kanne haa jaalannu waan rabbiin nuu kanne haa amanfannu qaalii rabbii keenyaa haa goonu rabbii keenyaa wajji akka waliin dhabne rabbii wajji wal dhabuun nurraan malu ati rabbii wajji wal dhabuun sirraan tolutu obboleessa kiyya islaamaa obboleettii tiita islaamaa waa sin ajaa'ibsiisurra dhiyeenya kana amata 4 moo 5 dura ni ta'a konkolaataan magaalaa konkolaataa fi'inaati finfinnee irraa gara Harar deema hoggaa magaalaa Qullubbii tana kana gaddarbu waytiin ganama subii salaatuudhaaf yeroo muraasni yeroo sa'a 10 akka biyya teenyaati jechuudha halkani namuu rafu jira mana tokko seenee osoo fiiguu karaarraa bahee makiinaan fe'inaa wal harkisu guddaan kun mana tokko seenetu yeroo seenu maatii ijoollee haadha manaatii hojii maatii 8 tanuu mana keessatti itti seenee akkasumatti irra deemetu fixe abbaan manaa hojiidhaaf bakka biraa bule mana maatii 8 dhumte keessa ilmoon takka nama biraa turte 7 mana takkaati ilmoon mana kanaa immoo takka akka tasaa daa'imni xiqqoon akkuma bakka biraa taphachaa ijoollee hojii taphachuu jirtu ganda ollaa rafte daa'ima xiqqoo tanaafi waan isa ajaa'ibsiisu abbaa qofaatutu maatii san keessa hafe maatii 9 keessa waliigala abbaa wajjin maatii 10 keessa nama lamaan kanaatu walitti hafee namni 8 duniyaarraa deeman abbaan san dachiitam seenatti yaaddame waan rabbiin nu godhe tanan beeknu yaabbalayyan taa'i niimaa rabbii kana yaadadhu waan rabbiin keessii godhe yaadadhu rabbii keetiif galata galchi ni'ima waa hedduu rabbiin keenya nu godhu jira rabbii waa hedduu nu godhu kana hojii akka waliin dhabne rabbii kana haa gabbarru ajaja isaa haa goonu maal quraanii nuun jaa maal hadiisni nuun jaa abbaa ni'imaa dila kana nurratti arjoome osoo namni tokko irra waa takka sii godhe jala sujuuddee jala ceeta khot qaalii rabbii keenya haa goonu qaalii rabbii godhuun rabbii fumaan gootu nu mataa keenyaaf malee jechuudha Dirree Dawaa yoo yaadattan galaanni fuudhee ture yeroo Dirree Dawaa galaana Dirree Dawaa jaanii beekamaadha namoota baay'eetu galaana sanii dhume yeroo san keessatti gaaf tokko maatii kunis akkuma kanaa jechuudha maatii 6 ilmaan 6 maatii isaaniitti hojii hunda guuree fixee ilmoon takkaafte ilmoon amata 7 ilmoon amata 7 mana maatii 9 keessa hafte haadha abbaa fi daa'imman 7 dhabamanii daa'imtettiin takka qoftiin keessa hafte laale
daa'imtittiin takkittiin arra daa'imni ba'ama torba akka tasaa ganda ollaatti akka ijoollee ganda ollaa bira turteen achiin hafte waan isa ajaa'ibsiisu seenaa galaana dirree dawaasaa irra waan isa ajaa'ibsiisu jira. Gariin hojiidhaaf jecha awwadaa'ee abbaan manaa deemee maatiin guutuun duubaadhumanii abbaan manaa qoftiin mana galetu. Yeroo mana galu dachiin isaas hin jirtu ilmaan isaas hin jiru. Meeti maaltu si dhagahamas dachi sammutamiin dachii tanarra deemtame yaadadhu waan rabbiin nama godhu. Qullaa gisee si hambisu rabbiin akkanatti. Obboleessi wanni rabbiin nama godhu yooni fi ati isarraa fagaattu wanni rabbii nama godhu hedduudhatu. Yoommoo ati isa dhiyaatte waan sii godhu hunda rabbiin khayrumaaf godhatu. Taa'i waa hedduun sirraa ta'a taa'i waa hedduun sirraa ta'a rabbiin. Waa hedduun sirraa ta'a taa'i. Subhaanallah. Kanaaf yaabaleetiiti ta islaamaa obboleessa kayya ka islaamaa. Kanaaf karaan nu baasu kameennaan nuti rabbii keenya qabachuudha. Toohida keenya qabachuudha. Rabbiin jamaan laan ja'a jennee jala hordofuudha. Shirkii irraa fagaachuudha. Osoo ni'imaa dila kana fayyaa dila kana sii kannee jiru. Ni'imaa dila kana sirratti arjoomee jiru. وفي أنفسكم أفلا تبصرون يا ربي لب متى سنتنا خيس وانجرو أزولك كويتني بريوك إيش تكسر رابوك أو يشابو زبر وهم لبوت هي سنتنا كفر رجرو أزو بيتني ني ما يسني جونرا يا ربي أفلا تبصرون سبوا ما قد الله يا ربي قنا في أبلتي تسلم واحد ربي نيمان وقري خانو تكبر ربي كفتوكا ربي ديفني ربي راديمو سرام تلو ati nama biraa gabbaruun sirraan tolu. Ati isaa wajji wal dhabuun sirraan tolu. Hor rabbii kee qabadhu. Sagantaan keenya har'aan tanaa sirraan tolu sagantaan jettu ati rabbii wajji wal dhabuun sirraan tolu mata duree ijoo jalatti kan qopheessine kana fakkaata nama rabbii fi qabatee duniyattis milkaa'ee akhirattis milkaa'uudhaa rabbi nu haa taasisu. Warra rabbiin diinii fi duniyaadhaan badhaase duniyaa irra jiruu gaarii jiraate akhirattis jiruu gaarii jiraate kan jirun diinii fi duniyaadhaanis bashannanee jiraate rabbi nu haa taasisu. Warra rabbiin duniyaa irra sadarkaa isaanii ol fuudhe kheegoo ol fuudhee gad deebi'ee miti warra rabbiin akkuma ol fuudheen hanga dhumaatti isaan ol fuudheen khagaafa jannata seenes rabbiin warafa'naahu makaanan aliyyaa je rabbiin warra jaalatu yeroo dubbat darajaa isaa ol fuune je rabbi duniyattis akhirattis rabbi jannata keessatti sadarkaa ta'an ol haa fuudhu. Warra firdoosa keessa hojii kadhanu rabbi nu haa taasisu. Akka rabbiin jaallatu qunname akka diin keenya nurraa jaallatu qunname rabbi dura milkooyne akhirattis milkooyne duniyattis warra milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Sagantaan keenya har'aan tanaa kana fakkaata hanga sagantaa biraatti hojii wal agarruutti nagaa naaf tura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالني خيان دموه يا ربي درمتا رحمن الرحيم يا أبا رحمتا على خينة الجين وقلت جنتا.